ரசடம் போப்சா சிறனதுர்த்துரே சேர சேர பரகேசத்ரே டூடாஃபி அடா போம்சா ஃபாய சபௌரமோ இப்சிது எஞ்ஞும்மா இசா ரசரே ஃபன்னா கண்டுர்த்துரே யதன்னோ ஒடா நபே ஒடா மொர்மொர் ஒடா புல்தும் ஒடா புல்லு ولتك عبدو مرسات اغا في مادي دندمتو دي باالغا يا هورا في فيني ملكا ابو رموتا بكا هندورة تينيا اتدامني قوتوتا دري بد آفم تو برقا او رموتا غلاني كربي يسنجي دلوتا اكامي تفنا نوتي نفنو سرى kallachaaf caacoon qophooyneerra walgeetti finfinnee reessa baranaa dheebuu bara dheeraa amma waliin baana jaalalaaf tokkummaa wal cinaa hiriirraa aadaa keenya gaarii keessummootaafirraa hirbuu haaromfannee irree tokkummaan sochoona akka tabba baanu aadaa gaarii qabna akka ormaas hin feenu Recherreko gadan bulmata ko finna borana barrentu arjomo umama ko enyumma ninjijiru faya oromomma ko umatu na badase umama noromia akami nadi sagafi lamikiya chokor sha qabatum umani sha kade tamu resi re oromo ti angafa yana ufata ada kenya finfinne yana mangudo e balafsa arrabsoo jiru nurraa caamsa irree seerree keenyaa irreeffanna finfinneetitti gamtaadhaan deemna mul'isa addunyaatitti miliyoonaan dachaanee garaa gubaa alagaa irree seerree keenyaa bakka tokkummaaf nagaa keessoon keenya jaalala irraan kabaja uffanna isin cubbisuu yaale nutis inuma guddanna gama keenyatu tolee gammachuun irra yaana gama sarrooba gamanni cabbiidha ija osoo hin taane ka argas qalbiidha ija osoo hin taane ka argus qalbiidha karaa hunda deemna nu baasuu dide karri obsaa fi qabsoo dhumaan nuuf dabarte barri tabba qotan malee dirree keessaa hin baani obsaa qabsoo dhumaan galma gaani irreessa lafa jaalalaa wiirtuu tokkummaa fi lafa walqixxummaa ayyaana nagaaf galataa yaa lammii koo kasii tolu tokkummaa afaan oromootti saalfachuun kun gowwummaa dubbadha afaan kee dagaagsi aadaa kee kan oromtitteetis oromtichaa marra jabeessi duudhaa kee irreessa siif irree oromtichaa kula bareecha ati hin baddu ati hin duutu waaqas si uume ati hin tuffatamtu ati seera ati heera ati aada ati hooda ati miti ati kora amantii waaqa tokkichaa maqaa dhibbaa waaqeffataa marsaa malkaa gamtaa teessoo jila odaa dhugaa qabda haqa gadaa tasa hin baddu ni jiraata bara hundaa tasa hin baddu ni jiraata bara hundaa addiilee fi koonyattis nu cimsaa irreecha afaanuma keenyan dubbannee afaanuma keenyanis hojjennee afaanuma keenyanis barannee afaanuma keenyan sirbinee seenaaf waa'ee keenyas afaanuma keenyan ibsina akkas jedhee weellisee artiste Dr. Ali Birraa kallacha tokkummaa hundee bilisummaa afaan oromoo hundee oromummaa galma aadaa keenyaa egaa seenaa keenya afaan oromoo hundee oromummaa jedhee weellisaa Alii Birraa malkaan lafa milkii bakka duudhaaf safuu hundinuu miidhageera iddoo seenaa hin hafu kallattii hundumaan yaane bakka hundaa kunooti walgeenye akka burqaa maddaa kolfaa garaadhaan qalbiin bofaa gadda kolfaa garaadhaan qalbiin diinotaa gadda kolfaa
garaadhaan qalbiin nafxanyootaa gadda. Reserreeffannaa nuti warri gadaa safuu deeffannaa nuti ibsaa hooda. Qa'ee keenya dambobsaa duudhaa keenya deeffannaa. Dirreen abbaan toltii hundinuu hin hafinaa. Aadaan badde galtee wal wajjin gammannaa. Finfinnee dambobi duudhaan haa mirgisuu. Walitti fidduu Oromoo kumaa kitilaa. Onnachiiftuu lammii keessaaf alaa. Ertuu ergaa dhiibbaa sirna gadaa. Elmituu karaa dheeraa. Biqilchituu gaaddisa odaa. Xiinxaltuu bu'uura lubbuu. Marsituu bishaan malkaa. Haadho tokkummaa haadha akeekii. Irreecha malkaa, irreecha tulluu. Irreecha galmaa, irreecha yuubaa. Irreecha dikaa, irreecha jilaa. Irreessa eebbaaf galataa. Marti keenya duudhaa lammii fi uummataa. Yaa seera gadaa, yaa irreecha situu Oromummaa bareecha. Hidhadhu hundumaa dhiibbaa firaa alagaa. Dandamattuu bara baraan nuuf jiraadhu. Fala jaarraa olii falatu balleessa. Asii achiin Oromoomtu ayyaantuun eebbisaa. Kana kan qopheesse gadaa hundeeti. Horaa bulaa leebanaa galatuuma.